ሻዶ ሰልፍን ታገኛለህ። ሁለተኛው ደግሞ ቅድም አንተ ያልከው ክሬቲቪቲ ማለት ነው። ክሬቲቪቲ ላይ ድሪም በምናደርግበት ሰዓት ማይንዳችን ሰማይ ጋማ ወይም ደግሞ ቤታ ሞስትሊ ቤታ እና ሰማይ ጋማ የሚባለው የብሬን ዌቭ ላይ ነው የሚሆነው። ክሬቲቪቲ ደግሞ ብዙ ጊዜ ኮንሸስሊ ቁጭ ብለህ በማሰብ ወይም ደግሞ ኮንሸስሊ ቁጭ ብለህ የምንጨነቀው አልፋ ስቴት ኦፍ ማይንድ የሚባለው ማለት ነው። ብሬን ዌቭ ላይ አልፋ የሚባለው ኮንሸስሊ የምንጨነቀው የምናወርደው ነገር አለ አይደለ? እሱ አለ እና ድሪም ብዙ ጊዜ ይሄ ሰማይ ጋማ እና ቤታ ስቴት ላይ ስለሚሆን ፍሪኩዌንሲ ኢንፎርሜሽን ከሌላ ዳይሜንሽን ይዞ መምጣት ይችላል። ወይም ደግሞ በህልማቸው ለምሳሌ ቅድም እንዳልከው የፔሪዮዲክ ቴብል አንድ እንትን ያገኘ ሰው አለ አይደለ? እንደዛ ማለት ነውና ከምንም በላይ ግን ድሪም በጣም ሻዶ ሰልፈን እንድታይ ይረዳሃል። እና እዚህ ላይ ሜንሽን ብታረገው ደስ የሚለኝ አንዱ አሪፍ የሚባለው ነገር ድሪም ጆርናል ነው። ድሪምህን ጆርናል ማድረግ ማለት ነው። ለምሳሌ ማታ ላይ ያየውን ጠዋት ላይ መጻፍ ሁሌ፣ ከዛ ፓተርኖችን እየለየ ትመጣለህ። የምትፈራውን እና የምትደፍረውን ነገር አይደንቲፋይ ማድረግ ትጀምራለህ። ከዛም ሞር ድሪምህን ደግሞ ካየው ከኤክስፒሪየንስ ድሪም ካየው ጠዋት ላይ የምታስታውሰው ከሆነና የምትጽፈው ከሆነ ሞር ድሪም እያየህ ትሄዳለህ። ለዲግሪ እና ሞሮፍ ምንድነው አንተ ለምሳሌ አሩን አንተ ሰሟት ስኬፕቲክ ስለምትሆን ብዬ ነው እዚህ ነገር ላይ ችግር የለም። ድሪምን አንተ ምንድነው የምታስበው? ስለ ድሪም ማለት ድሪም ወደ አንኮንሽስ ወርልድ ያስገባኛል ብለህ ታስባለህ? ኦፍ ኮርስ ወደ አንኮንሽስ የሚያስገባ ነገር ነው። ፕላስ ደግሞ ኢቭን እንትናችንን ምንድነው ሰብኮንሽስን ስትራክቸሩን በመጠኑም ቢሆን ትንሽ ሼፕ ማድረግ ከቻለን ድሪማችን ራሱ በዛው መልክ አክት እንዲያደርግ ማድረግ ይቻላል ብዬ አስባለሁ። እኔ ላይክ ለምሳሌ ማታ ላይ አሁን ጠዋት አንተ እንዳልከው ድሪሚንግ ጆርናል ማድረግ አንዱ የበለጠ ድሪምን እንድታይ ያደርጋል። ፕላስ ፓተርኖችን እንድትረዳ ያደርጋል። ፓተርኒ አከተወልቱ አከትብልቱ ወይ ደግሞ አካትየት ምን እንደምትፈራ ማል ሶዳታ ማልሞ ጃለታ ዋንጀሉ ፍሮም ሰብኮንሺየስ የሚመጣው መልእክት ስለሆነ ራሱ ቀጥታ ታገኛለህ ማለት ነው። አኩመ ጀነ ኮንሺየስ ማይንዲንግ ከኛ ዋን ባየረት ይኑደው ጣልቃ እየገባ ይከላከላል ማለት ሙሉ ማንነታችን እንዳይወጣ ያደርጋል። ቢኮዝ ኢጎ አለ። የሆነ ነገሮችን አክቶቻችንን እንቆጣጠራለን። ነመ ፉልዱረቲ አከታሶፍኑ ቀብና ነመ ፉልዱረቲ ዋንጀኑ ቀብና ከዛ ኮባ ከኛው ጋጀሩሞ ዋንጀኑ ቀብና ወኖታ ከንከን አከን ጎኔ ወኔኑ ጎዱ ዋን ባየቱ ጅራቹ አካ ሲላ እንደሚሰማን አኩመ ኑት ደጋሙ ሰነቲ ባኔ አከን ዱበን ወኔኑ ጎዱ ዋን ባየ ዋንጅሩፊ ኮንሺየስ ማይንዲን ጣልቃ እየገባ ያስቆማል። ሰብኮንሺየስ ማይንድን ንቆንን እያለን ማለት ነው። ገሩ የሮ አብጁድ አንጅሩት የሮ ረፍኔ ጅሩት ጉድማ ጉድቲ ሜዳው የሰብኮንሺየስ ማይንድ ነው ማለት ነው። ሰብኮንሺየስ ማይንዲን ከኛ አክቲቭ ወደ አካ ኦፊሳቲ በርባዱት አክቲቭ ወለቹ ገሩ ይወረንደኝ አኩመ ገነመ ጆርናሊ ድሪሚ ቀበኑ ሰና ገልገለሲ ጆርናሊ ጉያ ወቶ ቀበኔሞ ዴይሊ ጆርናሊ ወቶ ቀባኔ ገልገለ ፈከኛፊ ዋን ጎቻቲ ኦሌ ዋን አረጎቻቲ ኦሌ አከቶሌ ነመኑ አርሴ ነመኑ ገመቺሴ ኛታ ኑ ገመቺሴ ቡነ ዱግነ የሮቲ ዋን ኑቲ ቶሌ ዋን ኬሰ ከኛቲ ቶሌ ዮካ ዋን ኑ ገድሲሴ ተው ደንዳ ዋን ኑቲን ቶሊን ተው ደንዳ ወራ ከነ ባስኒ ነሊ ጉቹ ደንደኝቲ ፕላስ ደግሞ ዋን ፈከኛፊ ዋን ቦሩ ዋን ያደ ከኛ ኬሰ ጅሩ ዮካንሞ ዋን ቦሩ ጎቹዳፍ ያን ፉለ ዱረቲ ጎቹዳፍ ያን ካዮ ጅሬኛ ከኛ ተው ደንዳ ተሪዲ ዮካንሞ ቦሩ መገነመዩ አተውቲ ካዮ ጅሬኛ ከኛ ብሬክ ዳውን ኢንሳ ቦሩ ኬሰ ጅራዋንቴ ቦሩ ፈረ ኬሰ ጅራዋንቴ ቲ ዋን ቦሩ ገነመ ጎቹ በርባንዱ ፈከኛፍ አነመ ቦሩ ገነመ ከይተን ሆጂ ዴማ ሳቲ ቁለተ ኮቲ ካውን ቀባ ሻውሪ ፍረዴ xiqqoo ishii socho'ee maal jedhee dugda koo warraaqsee jedheetan gara hojii deeman jedha. Achi saajaa booda saajaattiin baaburuu achi deeman ammoo ayyaana waan ta'eef maatii biratti ayyaana dabarsuu deema. Akkana amma kana har'a galgala kanani
sammuutti yaada. Otoon joornaalii godhe immoo caalatti wanni istiraakchariin sabkonshiyees maayindii keessa jiru suni ofiisaatiin oorderii godhachaa deema. Xiqquma ishee oorder godhachaatii deema. Amma guutummaa guutuudha. So karaa lamaaniinuu tokko ganama akka hirribaa kaaniin abjuu keenya yaadachuu dandeenye joornaalii gochuu dandeenye. Lammata galgalaa amma ta'ee istiraakcharii tootii keenya yaada keenya yoo amma ta'e sheeppii qabsiisuudhaaf yaalle joornaaliidhaan jechuudha. Gidduu kana keessatti yeroo muraasa booda paatarnii wayii hin arganna jechuudha. Paatarnii wayii hin arganna. Paatarnii eenyummaa keenya ta'e wayii jechuudha. Waan caalatti jireenya keenya keessatti itti yaaddaa jirru wayii, waan caalatti sodaachaa jirru wayii yookaan waan caalatti jaalannu wayii kana keessaa baasuu dandeenya jechuudha. So as the end of the day maal taatii dhufa wanni gara enlightenmentitti nu geessa wanni jennu sun dhawaataanii hapanii gochuun isaa waan hin hafne natti fakkaata. Ani akkanan jedhaas jee. Thank you. በደንብ ነው ኤክስፕሌን ያደረግከው። Harka baasuu dandeessu waan nama fakkaatu sana yoo tuqxan spiikarii oonis ni godhe itti fufna. I think abjuu namni hin argine hin jiru jedhee yaada. Abjuu keessanis yoo sheerii nu gootan achi akkamitti immoo akka kontiroolii gochuudhaaf yaaltanis yoo yaadni jiraate sana nu kaasati irratti haasofne gaariidha natti fakkaata. Mee namni harka baasu natti jiraate waan nama fakkaatu sana tuqaa. Okay. Namni sagalee wayii dhagaye. Meeshee hin jiru taanaanii amma namni dhufutti asii gaaffii tokko otoon si gaafadhe hin jira. Waan waan food wish fulfillment no dream waan jedhu wayii qaba. Wish fulfillment no ማለት ያው waan guyyaati milkeessuudhaaf yaaddee isaa akkaallee qarra nagar abjuudhaan milkeessidha jedha. So amma ta'ee paatarnii isaa baasuudhaaf yaaleera fruud natti fakkaata. Exactly guutummaa guututti akkas jedhee hiikuunis yoo na rakkise waan baay'een inuma wish fulfillmentii sinuma fakkaata. Yeroo tokko immoo numa abjuun nuti arginu amma yeroo tokko waan keenya qofayyuu ta'uu dhiisuu danda'a. Akka kunoo yeroo darbe subconscious mindiin si ta'uudhaa fi nama biraa ta'uu addan baasu waanuma jette sana qofa kaapcharii godha malee akka jechaa turre sana fakkeenyaaf amma namni wayii hiriyaan keenya wayii otoo stoorii wayii nutti hime waanuma ta'e wayii otoo nutti haasa'e wanni nutti haasa'e sun waan miira namaa tuquuf wayii fa'aa otoo ta'e yookaan yaaddoo wayii waan itti dhufu yookaan waan gammachuu wayii si yoo ta'e even bakka isaa buuneefaa yerootti abjuu arginutu jira. Abjuu namaa jechuudha. Abjuu nama biraa jechuudha. Bakka sana of buuseetu akka waan nama sanaatti aakti gochuu wayiitu jira. Abjuu keessatti jechuudha. Dhimmi sun dhimma koo miti. Hiriyaa kootu natti hime. Waan hiriyaan koo natti hime sana garuu otoo na ta'e akkan godhu wayii tan abjuudhaan arga. Otoo na ta'e akkan godhu wayii waanan እንዲህ ያደርጋለሁ ብዬ የምለውን ነገር በህልሜ ያለው ማለት ነው። እኔ እኮ ሰውየውን አይደለሁም ኖርማሊ namicha miti ani ግን akkasitti natti dhaga akka waan kooteetti abjuu keessatti fa'aa arga jechuudha. Projection waan jedhamu tokkos hin jira miti amma sammuun hundi keenya iyyuu waan argu wayiitiif istoorii wayii tolcha. Istoorii wayiitu uuma. Waanuma argine wayiitiif jechuudha. Even conscious taaneeti yeroo jirru waanuma ta'e waanuma arginu wayiitiif istoorii wayii hoggasuma kireetii godha istoorii waan taate wayii jechuudha. So gaafa namni wayii akkasitti miira isaa sitti himu yookaan waan irra ga'e wayii waan isa mudate wayii sitti himu hoggasuma maayindiin keenya kaapcharii godhetu otoo isa ta'e maal akka gochuu danda'u fa'aa yaada jechuudha. Waan akkasii projection waan jedhu waan akkasii tokko hin jira. Mee sana irratti waan ta'e toon hin jettee deeni. ሀይልሽ እንዳልከው ካርል ያንግ እና ሲግመንድ ፍሩድ ያው አንዳንድ ነገሮች ላይ አይስማሙም ታውቃለህና እኔም በእርግጥ ከሲግመንድ ፍሩድ ጋር ብዙ አንዳንድ ማለስማማባቸው ነገሮች አሉ። ካየው ካርል ያንግ በጣም ድሪምን በዲቴል አጥንቶታል።
ኢቨን ከሲንክሮኒሲቲ ጋር ከስፒሪት ወርልድ ጋር ምናምን ያገናኘዋል። ግን እንዳልከው የሲግመንድ ፍሩድም የሚመስል ሀሳብ አለው። ምክንያቱም ድሪም ስቴት ላይ ከሆንክ ታይም ስፔስ የለም አይደል? ሊሚቴሽን የለም። ለምሳሌ ቀን መብረር ከፈለግ ወይም ደግሞ ሳታውቀው ሰብኮንሽስሊ በኢንፍሉዌንስድ ልትሆን ትችላለህ ለመብረር ማለት ነው። ስለዚህ በድሪም በቀላሉ መምረር ትችላለህ። ዛትስ ዊሽ ፉልፊልመንት ነው። ዊሽ ፉልፊልመንት ነው እንደዛ ሲሆን ያ አምቢጊየስ የሚሆንብህ ደግሞ በተቃራኒው ደግሞ እንደምታውቀው አዛባብ ሶ ቢሎ ፕሪንሲፕል አለ። ያ ምንድነው? በድሪም መብረር ከቻልክ ያው የራስ ሊሚቴሽን ነው እንጂ በአካልም ትበራለህ። ምክንያቱም በስፒሪት ዓለም ላይ መብረር ከቻልክ በፊዚካል ዓለሙ ላይ መብረር ትችላለህ ይባላል። አይደል? ከህግ ውጪ ነው ያ ቦታ፣ ከፊዚካል ህግ ውጪ ነው። ኖርማሊ ሴሪ ካሌ ረቶጀቱ እዛ ውስጥ ከፊዚካል ህግ ውጪ ነው። ታይም እና ስፔስ ፍሌክሲብል ነው እዛኛው ዳይሜንሽን ላይ እንደምታውቀው። ስለዚህ ግን በአዛባብ ሶቢሎ በሚለው ፕሪንሲፕል፣ በካባሊያን ፕሪንሲፕል አዛባብ ሶቢሎ ነው። ጀስት ስፒሪት ዓለም ላይ የሚደረገው ነገር በሙሉ ፊዚካል ዓለም ላይ ይደረጋል። እሱ ነገር በጣም ድሪም አምቢጊየስ የሚያደርገው እሱ ዊሽ ፉልፊልመንትም ሊሆን ይችላል። ምክንያቱም አንኮንሽስሊ ዊሽ የማደርገውን ነገር በድሪሜ ላይ ፕሮጀክት አደርገዋለሁ ማለት ነው፣ ይሆንልኛል። ለምሳሌ የሆነ ሰው ብዙም የማልወደው ሰው ካለ ሰብኮንሽስሊ እኮ አላውቀውም ስለዛ ሰውዬ፣ ግን መጥፎ ነገር እያሰብኩ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ በድሪሜ ያን ሀሳቤን የሚያሳካ ነገር ይሆንላል። ምክንያቱም ድሪም እንዳልከው ሰብኮንሽስ ማይንድ ብቻውን ነው ኦፕሬት የሚያደርገው። ስለዚህ የፈለገውን ሪያሊቲ እዛ ጋር ክሬት ሊያደርግ ይችላል። ይሄ በጣም የሚገርም እኔ አይልሽ ምንም የምለው ነገር እኔ በጣም የድሪም ነገር ግራ ነው የሚገባኝ ሆነስትሊ። ማለት ግራ የሚገባኝ ድምዳሜ ላይ ለመድረስ በጣም ይከብዳል። ማለት በዚህ በሌላ አንግል ስታየው ሌላ የሆነ በሌላ አንግል ማለት ነው። ሙሩፍ ጂኦሜትሪ ሆማቱን ቀቡ በቃ አከነቲ ካልኩሌት ጎቹ ደንደኛ ዋን ጀነውም ቱንጅሩ ግን ዋን ፍሩድ ጀደ ቶኮ ዋን ለማን ሰደን ቶኮ አካ አብጁን ወኔ አብጁዳ ጀኑ ኩኒ ከዚህ ነው የሚመጣ ሲዱፋ ጀዴቱ ዋን ለፈካይ ቶኮ ባየነት ቶለ ቤክታ ዋን ሰደን ቶኮ ለፈካይ ትሬ ማል ጀዳ ወኔ አብጁዳን አርጊቱን ጊዜ ባየ አርጊቴር ተዮቴ ዲስቶርሽን ይቀባ አብጁን ነቹዳ ነቹ ወኒ ክሊር ተዬ ጎቺ ወይ ዮካን bakka eeggatee miti kan inni ta'u. Wannati Finfinneetti raawwachaa jirtu abjuudhaan garuu iddoo biraatti baadiyyaa wayii keessa teessee raawwachuudha. Yeroo raawwattu fa'aa argita. Abjuudhaan waan akkasii fa'aa argita jechuudha. Bakka hin beekne wayii deemtee yeroo itti hojjettu yookaan immoo nama sin geeddara. Ammoo yeroo baay'ee keezicha otoo hin geeddarin dhimmicha otoo hin geeddarin namni silaati abjuudhaan wajjiniin walloltu yookaan wajjiniin waan jettu gootu wayii inni dhugaadhaan jiruu fi abjuudhaan jiru kan biraa ta'uu danda'a. Distortionii qaba jechuudha. As iddoo kana dhaqxee waan qabdu wayii hin qabu. Garuu eessaa dhufa jedhaa Frood maal jedhaa working memory waan jedhu tokko qaba. Yaadannoo subconscious waan jedhu wayii tokko hin qaba. Achi yaadannoo subconscious mindii keessaa dhufu anuma dhufee deemu wayii yeroo baay'ee kuni nu mudata yeroo conscious taanee jirru jechuudha. Wanni ijoollummaa keenyaan dhufaan deeda meemoriin akkasii kun working memory jedha. Achi keessaa dhufuu danda'a abjuuni. Lammata immoo recent phenomena irraa dhufuu danda'a jedha. Waan tibba kana si mudate wayii, waan tibba kana si yaaddesse wayii, waan tibba kana baay'ee si dhiphise wayiitirraa tibba kana keessa waan si dhiphise wayiitu gara abjuutti dhufuu danda'a jedha.
sadaffaa immoo miira irraa diraayivii ta'edha. Miira waan baay'ee si tuqe jechuudha. Waan waan yaada kee keessa jiru qofa otoo hin ta'in waan miirri kee baay'ee itti qabame wayii itti gadde wayii yookaan waan itti gammadde wayiis ta'uu danda'a. Waan itti jaallatte wayiis ta'uu danda'a yookaan immoo waan itti yaaddoftu wayii waan baay'uma tibba kana si yaaddessaa jiru wayii. Amma ani ji'a dhufu kana kiraayiin baay'ee na yaaddessaa jira beektaa hin kaffallee mina abbaatiin dammaadha gaalaa amma amma abjuudhaan yookaan kan nan argata yookaan fala wayii naa fide malee rakkachuu kooti. So waan akka kanaa kana jara kanarraati abjuun inni dhufudha. Garuu amma waan gareetuma inni akka abjuun akkanatti hiikama akka hin jenne wanni nu godhuma inni wal jala fuudha wal jala marqamaadha waan kun jechuudha. Wal jala marqamaa waan ta'eef baay'ee rakkisaadha adda baasuudha jechuudha. Garuu waan interesting thing achi keessatti maaltu jira? Stooriin main story wayii jira. Abjuu keenya keessatti wanni dhimmi jabaan wayii dhimmi ijoon wayii jira yeroo hundumaa jechuudha. Intiniin keenya bakka isaa otoo hin ta'in bakka abjuu sana itti agarreesii miti taargeetiin keenya jechuudha. Yeroo interpreetii goon taargeetii wanni gochuu qabna. Bakki itti argamne rakkoo hin qabu. Allayyaa keessaa jiraannu bishaan keessaa jiraannu rakkoo hin qabu. Garuu wanni stooriin tokko jira main story wayiin jiraata. Main story wayii jechuudha. So main story sanarra dhaabbannee interpret gochuu dandeenya wanni jedhu wayii firuudha akkasitti hin ka'a. So main story dhuma sana yommuu interpret gochuu kan ittiin dandeenyu symbolismii nu barbaachisaadha kaalli hangimmoo jechuudha. So calculationiidhaan wanni beeknu jiru normaali. So amma ta'e story main story sanarratti yoo attendii goone yoo sanarratti xiyyeeffannaa kennine main story abjicha keessa jiru sanarratti jechuudha. Sanarra dhaabbannee egaa informationii biraa walitti collect gochuu nurra jiraata. Waan kaleessa jennee yookaan bakka kaleessa oollee yookaan nama kaleessa arginee haasaa kaleessa nama faana haasofnee wannoota kana maaltu ture kaleessa maal yaadaa ture kaleessa eessa oollee har'a eessa oollee galgala kanadha yoo ta'e. So informationii kanneen walitti qabannee immoo deebinee interpret gochuu dandeenya waan jedhutu jira. Garuu fuulii miti ammas jechuudha. Baay'ee rakkisaadha interpret gochuun jechuudha abjuu. Ani akkasitti yaada. Asjee maal jettaati? በጣም አሁን ያልካቸው ነገሮች በሙሉ በጣም ትክክል ናቸው። ኦነስትሊ ማለት ነው። ማለት ድሪም አንዱ መነሻው እሱ ኢሞሽን፣ ሪሰንት ነገር፣ ኤክስፒሪየንስ ኢንተርፕሪቴሽኑ ላይም ሪሊ እንዳልከው ፓተርኖቻችንን በደንብ በማወቅ ኢንተርፕሬት ማድረግ እንችላለን። ግን እዚህ ላይ አንድ ጥያቄ አለኝ። ቅድም ካልከው ፖይንት ጋር ስቲል ፕሮባቢሊቲ እያልክ ነበረ። ፕሮባቢሊቲ ለምሳሌ ከሆነ ሰው ጋር መጣላት ፕሮባቢሊቲው ካለኝ ኮንሸስ ማይንዴ ካልኩሌት ያደርገዋል። ፕሮባቢሊቲው በጣም ሃይ ነው ካልኩሌት ሲያደርገው። ስለዚህ ስጣላየውና ተጣለው አይደለ? እሱን እሺ ልተውና ለምሳሌ አንዳንዴ የሆነ ሰው ይሞታል ብለው የሚያዩ ሰዎች አሉ አይደለ? ኢቨን እኮ ያ ሰውዬ ሳይታመም ሊሆን ይችላል። ስለዚህ እንደዚህ አይነቱን እንዴት እንትን ልንለው እንችላለን? እነዛ ሰዎች እንደዚህ አይነት በጣም ሪሊ ሃፕን ሊያደርጉ የሚችሉ ነገሮች አመተ ወይቲን ሳይኪክ አቢሊቲ ቀቡ ወደ ያዳን ሳይኪክ አቢሊቲ ናቹራሊ ሳይኪክ አቢሊቲ ዮካን አያንቱማ ወይን ቀቡ ወደትን ያዳ ሰው አሞ ኢንፎርሜሽን ሳኒ ጉቱማቲ ሰብኮንሺየስ ማይንዲን ሳኒ የሮባዬ ዋን namoota normally namoota ittiin connected taate wayii qabdanti namoota ittiin connectionii wayiin jira namoota gidduu jechuudha. Waan entanglementii fakkaatu wayii wani clearly hin beekamne garuu baay'ee attached itti taate nama qaama normally qaaman si bira jiraachuu dhiisuu danda'a namni suni psychologically garuu nama sana faana baay'ee walitti hariirrachuun wayii yookaan waa'ee isaa yaaduun wayii
inni jira jedheetanii yaada. Garuu namoota akkasii sanaanii ayyaantummaa addaa warra qaban jedheetanii amana. I don't know akkamitti akka isaan akka sana godhan yookaan akkamitti akka isaan waan sana beekan abjuu isaaniitiin akkamitti akka argan yookaan abjuun isaanii akkamitti akka dhugaa ta'u jechuudha. Exactly wannoon kun yeroo hundumaa miti amma isaanis immoo wanni gaaffii sittuu yeroo hundumaa immoo abjuun isaanii dhugaadha jechuu miti. Garuu yeroo ta'e wayii hin ta'a akkas ta'ee argita waan isaan jedhan dhugaa ta'ee argita. So ammas wanni clearly akkanadha akkan jenne nu rakkisuma inni wanni dhugummaan isaa sun exactly calculation wayii qabaatee abjuun jara kana yeroo hundumaa dhugaadha. Sakkattiin yoo dhibee amma ta'e wayii warra normally namoota kaan caala psychic ability akkasiin qabu ta'a laata jedheetiin yaada. I don't know akkas natti fakkaata. Yeah, maybe I think ይመስለኛል። Yeah. I think አንድ ደግሞ የካርል ያንግ I think አንድ ኢንተርፕሪቴሽኑ ላይ የድሪም ላይ ድሪም ይሄ ኮሌክቲቭ አንኮንሸሱን አክሰስ የምናደርግበት መንገድ ነው ይላል። ኮሌክቲቭ አንኮንሸሱን አክሰስ የምናደርግበት መንገድ ሜቢ ኮሌክቲቭ አንኮንሸሱን አክሰስ ማድረግ ቻልክ ማለት በቃ there is a place ኢንፎርሜሽን የምታገኝበት ቦታ ማለት ነው። ሱኒ ምናልባት አሁን እንዳልከው ይሄ እንደዚህ ስፒሪቹዋል አያንቱማ ያልከው ስፒሪቹዋል እንትን ያላቸው ሰዎች ሶ ትሬን አድርገውታል ራሳቸውን ያንን ኮሌክቲቭ አንኮንሸስ ኢንፎርሜሽን የሚቀመጥበትን ቦታ ኢዚሊ እንትን ማለት ይችላሉ። ወይም ደግሞ እንዳልከው ስፔሻሊ ደግሞ ይሄ ሳይኮሎጂካል ኮኔክሽን ካላቸው ሰው ጋር ማለት ነው። ምናልባት ከዛ ጋርም ሊገናኝ ይችላል። የአንዱ የካርል ያንግ አንዱ እንትን ስለሆነ ማለት ነው ኮሌክቲቭ አንኮንሸሱን አክሰስ የምናደርግበት መንገድ ነው። yes ኮሌክቲቭ አንኮንሸስ ላይ መረጃዎች ያው እዛ ውስጥ ነው እንደ ስቶር ነው እሱ አይደል አካ እንደ ጎተራ ነገር ነው። ዋን አንድ ላይ የምናውቀውን ነገር ወጅኒን ቤክ ነው ይውቃን ደግሞ ሁላችንም የምናውቀውን በጋራ የምናውቀውን ነገር እዛ ውስጥ ነው ስቶር የሚሆነው። ወን በጋራ የምናውቀው ነገር ማለት ወን ወጅኒን ቤክ ነው እቹን ኩኒጋ ፈቀኛ ፈማ ባለፈውም የሮ ደርቤስ ጀደና ተፈካደ ዋን ከና ዋን ሳይንስ ዳ ወልቀበቱ ዋን ክሬቲቪቲ ሳይንስ ዳ ወልቀበቱ ባየሳ ይወላለ እንጅሩ ነው ብራ አኩማ ቤክ ነው ይችላል ጥቃዳ ወነከሰና ባየን እንጅሩ because conscious total consciousness keenya keessa wanni jiru waan akkasiiti miti waan ta'e jechuudha. Guutummaa guututti waan akkasii waan sana wal qabatu namni diigaawtii godhu, namni qoratu, namni barbaadu, namni waan sana irratti qorannoo gaggeessu baay'ee waan hin jirreefi conscious mind total consciousness keenya kan ijaaru gocha keenya miti waan nuti goonutu gara abstract formii ta'ee sadarkaa yaadaatiin as an idea maaltaa qilleensa kanarra bittinee jira yookaan total consciousness keenya keessa jiraata jechuudha. So information nuti argannu sun capturing nuti goonu sun waan total consciousness keenya keessa jiru achirra arganna information sana jechuudha. Otoo hawaasni keenya waan akkasii kana waan creativity kana wal qabatu irratti baay'ee active kan ta'u ta'ee namoonni creativity haaraa uumuudhaaf sochii godhanii qorannoo gaggeessanii maal godhan otoo jiraatanii qilleensi conscious mind total consciousness keenyaa sun waan akkasiitiin guuta jechuudha. Information gahaa arganna achi keessaa jechuudha. So nama biraatii fi nama waan sana barbaaduuf kallattiidhaan dhaqee achi keessaa piikii godheetuma akka deebi'u wayii jechuudha. Garuu akkaati jette jarreen akkasitti dandeettii addaa qaban sun yookaan ammoo warri dhimma tokko irratti yaada wayii qaban yookaan qorannoo wayii gaggeessaa jiran total consciousness keessaa information fudhatu, information argatu, information wal fakkaataan hin dhufaaf jechuudha. Because wanni isaan yaadaa jiran, wanni isaan amma itti yaaddaa jiran sun already qilleensicha keessa hin jira taanaani achumarraa kallattiidhaan argachuu danda'u waan ta'eef jechuudha.
garuu hawaasni sana godhu hin jiru keessa sana keessa hin jiran taanaan garuu informationiin sun hin dhufuuf argachuudhaaf baay'ee rakkatu jechuudha. So dirqama consciousness yookaan total consciousness hawaasa biraatti makamuu faatu irra jiraata. Fakkeenyaaf amma akka hawaasa keenyaatti waan kun hin jiru yoo ta'e namni creativity akkanaa hojjechuu barbaadu dirqama information kana argachuudhaaf ofii isaatii wanni inni gochuun irra jiraatu riisarchiiwwan garaagaraa dubbisuu riisarchii creativity wajjin wal qabatan teeknooloojii wantoota innoveeshinii garaagaraa wajjin wal qabatan dubbisuu waan immoo irratti creative gochuu barbaadu sana irratti information bal'aa argachuutu irra jiraata. Kana barbaadeetu dubbisaa intini isaa bal'ifata jechuudha. Aksasii isaa bal'ifata jechuudha. Neetwoorkii isaa bal'ifata. Neetwoorkii bal'aa qabaata jechuun ammoo giraawundii isaa qopheeffateedha taanaan lafa isaa tolfateedha taanaan informationii ammas iddoo biraatii aksasii sana argachuu danda'a. Ammas qilleensa irra informationii wal fakkaataan jira waan ta'eef jechuudha. Keessaayyuu bara kanatti jechuudha sirriitti informationii sana hin qabna waan ta'eef. So wanni nuti barre intarneet irraa daawunloodii goonu kun waan eessa kitaaba tokko daawunloodiin godha yoo nan jedhe istoorii ta'ee too eessa jira googilii irra jira jedha. Googilii irra eessa jira iddoo kam jira kitaabni sun eessa taa'ee jira eessa istoorii ta'ee too jira. Fakkeenyaaf kitaabichi kompiitara nama tokkootu irra Ameerikaa jira yoo ta'e googilii irratti fe'eera yoo ta'e anasittan haardii daawunloodii godhee too argachuu hin danda'a kitaabicha bilbila koo irratti qabachuu hin danda'a. Eessaan fidee buusa garuu waan sana. Akkuma kun hojjetu kanatti akkuma googiliinii fi algooriizimiin bilbila keenyaa hojjetu kanatti total consciousness algooriizimiinis akkanumatti hojjeta. Qilleensuma irra jira akkuma nuti bilbilaan kitaabicha buufachuu dandeenyu sana informationiin nuti akka hawaasatti qabnus qilleensuma irra bittinee jira. Qilleensuma sana irraa daawunloodii gochuu akka jechuu wayiiti. So warri abilitii akkasii qaban akka kaallee hangi jedhu karaa abjuutiin total consciousness faana connectii uumanii informationii sana warri kaapcharii godhan warri fudhatanii jiranii akka jette jechuudha asii. I think namoonni gaaffii qabaanis no jedhe keessummoonni baga nagaan dhuftanii hirmaannaan illee baay'ee xiqqaadha. Namni waa'een abjuu kun baay'eedhuma dhokataa wayii ta'uun abjuu keessatti yeroo tokko waan nama muddoo kan sodaachisaa wayii yeroo argan fiiguun hin danda'a. Maaliif tokko kanatti qaba lammaffaan immoo iyyuunis hin danda'a. Sagalee baasnee iyyuu yeroo itti dadhabnutu jira waan jalaa ba'uuf jennu tokko gochuudhaaf. Akkasuma wantoonni kanaa wal qabatan kan biroo biroonis jiru. Waa'ee kanarratti kitaaballee baay'een dubbisnee tokko akkasumas waan ba'an tokko dubbisaan ture. Waa'ee keessumaa kabiraa immoo waa'ee seekshaalii keessatti abjuun akkasii fa'aa yeroo uumamutti wantoonni humni sun wal argachuu hin danda'u yeroo jedhamu jira. Kuni maalirratti kan ka'e dadhabna jechuun fiignee jalaa ba'uu hin dandeenyu yeroo itti kufnutu jira yeroo itti sagaleen ukkaamamee waan iyyuu nutti fakkaate sagaleen sun ba'uu diduutu jira. Fiizikaalii uumama qaama keenya humna keenya isa jiruun noormaalii isa akka jiru kanaatti wal qabatamu nutti as dhufamu abjuudhuma san keessatti waan konneekti ta'utu jira nu wajjin jechuun maaliif dadhabama maaliif akti gochuu dadhabna bakka sanatti wantoota kaan ilaalaa deemnaa bu'aasaa argaa deemnaa bo'uu hin dandeenya wantoota as keessatti abjuu keessatti gochuu dandeenyu baay'eetu jira. Paartii kana lamaan yeroo baay'ee waan hin arguuf garuu gochuu hin danda'u. Na ukkaamsachuudha abjuu san keessatti yeroo itti wantoota sodaachisaa argee baqachuu dadhabu kufu baay'eetu jira. Kan kana irratti informationii biraa yoo argatta.
kana jechuu barbaade siyaalonni yoo waan qabaatu jiraate. Yeah, okay. Tole. Dama dubbachuu na jedhuuti itti deemu. Tamam. Damam jedhi banaadha. Banaadha. Nagaamu. Nagamu. Normaalii turkiin rakkisaa ture baay'ee nageenye. Okay. Wanni abjuuf waan bal'aadha. Asii irratti illee hin dubbifne akkasumara. Firweel kana inuma naannessitu akka naan taane gaasichuman dubbisan ta'a. Haa ta'u immoo wannoonni akkasumatti raaflii waanuma beentinii waan konsheesiyaan kana keessatti wantoonni kakkachuu wajjin hidhata akka qaban maal kun hin jira. Ani immoo wanni xiqqoo abjuuni tootaalii waan sabkonshees maayindii hojii wal qabata jenneerra. Fakkeenyaaf amma namoonni hirriba keessa ka'anii deeman faan jiru. Maal jedha wanta naan Kaalil Jibraan mata duree tokko inni fi jira mata duree chan dagadde malee. Haa deemu norma irraa fuu hin deemu immoo. Amma as keessatti kun gocha abjuudha jechuu dandeenya moo intini biraa qabaadha wanni gaafachuu barbaade. Normaalii baay'een dhaggeeffanne intini keessa waan ta'eef irratti dubbachuu illee na rakkisa. Sagalee keeyyuu baay'ee ariifachiisee tokko dhagaamnitti wacina biraa waan ta'e hin beeku bilbila kootti ta'e. Neetwoorkii akkas godhee yeroo tokko. Akkasitti na biraa waca'e. Naan nageenya garuu inni warri kaa'anii deeman kun jiru. Namoonni kaan tokko gochuu danda'u fakkaata banatanii haa ba'uu danda'u. Namni amma gaafa yoo ulaa banee ba'aa ta'e hirribaa ka'ee uffata uffatee ba'aa ta'e waan sana konsheesii gochaa jira. Abjuudha immoo yoo abjuudha akkan jenne konsheesii gochaa jira yoo immoo abjuu miti akkan jenne immoo waan gochaa jiru sana baay'inaan hin beeku inni akka waan rafee jirutti beeka namichi sun immoo boru yoo gaafatan. Ishee kana irratti waa namoonni hubannoo qabaatan yoo jiraatan waan hin jiraatis taate namoonni biraas jechuudha baay'atanii galatamu. የሲፈን ላይ ወይንም የተማም ላይ አይ ቲንክ የተማም ሉሲ ድሪሚንግ ነው የሚሆነው። እንደዛ ነው የሚሆነው መሰለኝ። እስቲ አንድ ነገር በልና እንትን እላለሁ። ኧረ ይልሽ እኔ የሁለቱም ጥያቄ ከብዶኛል። ሴጣን ነው እንዴ ሲጀመር በጣም ኮንፊውዝ ማለት አረ ከባድ ጥያቄ ነው በጣም ያነሱት ሁለቱም። እኔ ራሱ በጣም ጥያቄ የሚሆንብኝ ሴጣን ነው ብዬ ነው ያለኩት። ሴጣን አለ ያልኩት ረዞም በዛ ነው። የሚገርም አሁን ሉሲድ ነው ለማለት የሚከብድ ምን መሰለህ የተማም ጥያቄ ሉሲድ ድሪሚንግ ሞሮፍ ኮንሸስ ነህ ለምሳሌ አንተ እኔ እናንተ እየተጣላን ነው በህልማችን። ስለዚህ ሉሲድ ድሪሚንግ ላይ ምን አደርገዋለሁ እኔ እናንተ መጣላቱን እንድናቆምና እንድንተቃቀፍ በቃ ሰላም እንድንወርድ ላደርገው እችላለሁ። ምክንያቱም ድሪሙን ኮንሸስሊ ቆጣጥ ሪያሊቲውም ላይ የሚመጣው ነገር ይቀየራል ማለት ነው። ነገ የሚፈጠረው ነገር ይቀየራል። ቅድም ግን ሲፈንም ያለችው የሆነ ሌላ ስም አለው። ስሙን ረሳሁት። ስሙን ቆይ ጽፈዋለሁ እንትን ላይ ካስታወስኩት አይ ቲንክ ምንድነው ስፓዝም ነው የሆነ ስም አለው ብቻ ይሄ አክሽን ለመውሰድ እየፈለግ አክሽን የማትወስደው ነገር ማለት ነው። እና ብዙ ጊዜ እንደ ማለት ፎርማሊ የተረጋገጠ መረጃ ባይሆንም ብዙ ጊዜ ምን ይባላል እንደዚህ አይነት ነገሮች ወደ ሉሲድ ድሪሚንግ መውሰድ ትችላለህ። እንትን ነው ማይንድ
ሙሉ ለሙሉ ወደ ጋማ ስቴት ለመግባት የሚያደርገው ጥረት ነው ይባላል። ማለት በቃ ላይክ ያንን ሞመንት አሁን ከተጠቀምክ አንተ በጣም እየፈራ ነው። ገብቶሃል? ላይክ ማይንድ በሁለቱ መካከል ሆኗል። ስለዚህ በጣም ማይንድ በጣም ሰብኮንሺየስ ማይንድም ፍርሃት ውስጥ ስላለ ለኮንሺየስ ማይንድ ሜሴጅ ስለሚልክ ላይክ ዌክ አፕ ታደርጋለህ ማለት ነው። ከዛ ትፈራና ትነሳለህ። ያቺን ሞመንት ካለፍካት ግን ዩ ካን ሜክ ኢት ሉሲድ ድሪሚንግ። ያቺ ሉሲድ ድሪሚንግ ግን ምንድነው አሁን ብዙ ነገሮችን ድሪሙ ኖርማሊ ላናውቀው እንችላለን። ኤግዛክትሊ ይሄን ነው የምናለመው የሚለውን እንትን ላናስተውለው እንችላለን፣ ላናውቀውም እንችላለን። ሉሲድ ድሪሚንግ አንድ ጥሩ ነገሩ ምንድነው ላይክ ራስን ራሱ ሂፕኖታይዜሽን የሚባለው የሆነ እንትኖች የሚጠቀሙት አለ። እነዚህ ሳይኮሎጂስቶች የሚጠቀሙት ነገር አለ። ሳይኮአናሊስቶች ሳይካትሪ ሰዎች ማለት ነው። ምንድነው ሂፕኖታይዝ ሲያደርጉ ሂፕኖታይዜሽን ማለት በቃ ሉሲድ ድሪም እንድታረግ ነው የሚያደርጉ። ድሪሙን እነሱ ይሰጡዋል ማለት ነው። ወደ ጥሩ ነገር ወደ የምትፈልገው ነገር እንድትሄድ ተደርጎ ያንን እንድታስብ ያንን ኢማጂን እንድታደርግ በመንቃትና በህልም መሃል ሆነ እንድትጫወት እና ኢማጂን ቪዥዋላይዝ እንድታደርግ ያደርገዋል ነው አከሰናከ ጎቱፍ ሲገርጋሩ ገሩ ሉሲድ ድሪሚንግ አሁን ጉዳዩ አንተ ድሪሙን የማትቆጣጠርበት ሁኔታም ይኖረዋል። ኮንሺየስ ነህ ምን እያለምክ እንደሆነ ግን መቆጣጠር አትችልም ማለት ብቻት ይጅርቱ ያኔ ምን ይሆናል? ልክ በር ከፍቶ ምናምን ወጥቶ የሆነ ቦታ የሚሄዱ ሰዎች የሆነ ነገር የሚያደርጉ ሰዎች ዋና ከሲሱን ይሙደታ ይችላል because they are not exactly conscious አይደሉም። አቺሞ ደበኒሞ ዋን ያዳ ጅራሰን ዮካን ዋን አብጆታ ጅራንሰን ሞምቤ ከኒ ኮንትሮላቸው ውጪ ነው ሊሳኒቲን አላዋን ታይፕ ሰነም ቤከኒ ሶ ወኒ ሳን ጎደን ኢምቤከሙ ጆለ ጨልሰኒ ቶይ ባኒ balbala isaanii banatanii deemuu danda'u. Waan akkasii kana gochuu danda'u. Yeroo lucid dreaming dhuma ta'ee ofiisaatiin kontiroolii gochuudhaa fi gochuu dhabuu irratti jechuudha. So ani akkasumatti fakkaate inni siifan jette yeroo baay'ee too fiiguu barbaannu inni fiiguu nu dhoowwu suni ani akka nu baddeetti akkam beektaa? Like amma qaamni keenya already boqonnaa irra jira. Wanni nuti gochuudhaaf jennu sun ammoo fiiguun sun yookaan socho'uun sun yookaan utaaluun suni fiignee jala ba'uun sun yookaan iyyinee dhageessifachuun suni qaama keenya deeggarsa qaama keenyaa barbaada. Deeggarsa qaama keenyaa barbaada. Akka sana gochuudhaaf jechuudha. Deeggarsa qaama keenyaa immoo kan argatu subconscious mindin guutummaa guututti ofii isaatiin kophaa isaatti deeggarsa qaama keenyaan argatu. Somehow conscious mind akka utaalu akka waagoon kan nu taasisu jechuudha. So deeggarsa qaamaan qabu yeroo kanatti already qaamni boqonnaa irra jira. Kanaafuu qaamni yeroo sanatti fiigichaaf wanni ta'u hin jiru, wanni isa deeggaraa jiru hin jiru. Kanaaf wanni ta'aa jiru hundumtuu sammuu keenya keessatti ta'aa jira bar. Within our mind wanni godhamu hundumtuu stooriin sun hundumtuu bakki dhaqnee gallu sun fiigichi sun maaloon sun hundumtuu sammuu keenya keessatti ta'aa jira malee qaamni sana gochaatiin jiru. Qaamni already siree keenya irra ciisee jira. So deeggarsa qaamaa waan hin qabaanneef akka sana ta'a jedheetiin yaadaanii not exactly akkana jechuun rakkisaadha ammas taanaan jechuudha. Akkana jennee qofa bichaa akkanatti murteessuun rakkisaadha. Garuu most probably akka sana hin jedhama, akka sanatti yaadama. Hani akkanan jedha, I don't know exactly. Mee as yoo waan itti dabaltu jiraate. ተስማምቻለሁ አይደል? እኔ ባልከው ነገር ሜክ ሴንስ። ያው rakkisaadha wanni abjuu normally nimoona harka baasaa jira fakkaata. Speakerii yoonii si godheera nimoona na jedhe.
Ni dhaga'amaa? Hin dhaga'ama. Yaada gaarii ture kan ka'aa ture. Barnootuma ajaa'ibaan fudhachaa ture. Kanaaf hanga kana callisaa tures. Dhugaa dubbachuuf gaaffii waan akka gaaffii torban tokko qaba. Osoo kana yaada kana dhaggeeffachuun jalqabin jechuudha. Amma garuu gaaffiiwwan jiran hundi isaanii naa deebi'anii jiru ibsuma keessatti jechuudha. Garuu dhuma kana irratti yaada siifan kaaste faallaa isaa kan natti ta'u nama wanti gaafachuu barbaadu. Abjuu keessatti yeroo tokko tokko gaafa wanta nu sodaachisu arginu yookiin immoo gaafa fiinnu maali hoggaachi keessaa dammaqnu sana ni dafqina. Dafqini jira, naasuun ni jira. Yeroo sana subconscious mindiin suni qaama keenya irratti dhiibbaa geessiseetu akka dafqinu godhamoo irra jira erga jennee akkamitti waan sana wayii qaamni keenya deebii akka laatu godha. Fakkeenyaaf namoonni iyyanfaan jiru sagalee baasanii waan sana gaafa gaafatanii wanna nama sodaachisu wayii akkas keessa akka turan hin himu. Sagaleen harkaa ba'ee osomaan iyyuu sagalee yeroo itti harkaa ba'ee iyyuu hin jiraata. Edan iyyitee maal gaafa naa jedhamu jechuudha. So qaamaa wajjin akkamitti wal qabsiisa yookiin immoo dhiibbaa akkamii geessisa qaama keenya irratti yookiin maashaalee qaama keenyaa irratti waan jedhudha. Inni kan biraan abjuu fiicharii fakkeenyaaf waan edan abjuu'annee bor riyaalitii isaa argina waan jedhamu sana irratti fakkeenyaaf waan na mudate hiriyaan koo tokko konkolaachisaadha. Osoo waliin deemnu eda abjuu kootiin konkolaataa kiyyaan nama konkolaataa ta'een gaccaa naan jedhee ture. So waliin deemnee waan akka daqiiqaa 20 booddee dhugaama ta'ee konkolaataa gacceera. So wanti sun tariitii erga amma ibsa kana irratti wanti nu hubadde gara riyaaliitiitti jijjiiramuuf wanti sun probabilitiin jira erga jenne booda dhiibbaa geessisu wannuma sila subconscious mindiin keenya qabate sana akka nuyi dhugaa goonuuf tariitii qaama keenya irratti yookiin immoo saayikoo keenya irratti dhiibbaa geessisee riyaalitii sanatti jijjiirsisa moo namni sun abjuu sana sababii argee jiruu fi of amansiisee waan sana barbaadaa deemee dhaqee godhamoo maalidha wanti jedhu gaaffii natti ta'ee jira. Gaaffiin koo hubatameera yoo ta'e waasonaa jettaniin jedha galatooma. Of amansiisee dhaqamoo isheetti soddatti tolteerti. Amma otoo abjuu bira iyyuu naqin baasee waan akkanaa yeroo baay'ee wanni baay'ee sodaannu wayii gara keenya akka dhufu hin beekneti wanni baay'ee nu yaaddessu wayii waanuma hin jirre ta'uu danda'a. Amma namni ta'e wayii dhibee fakkeenyaa dhibee kulaalitii baay'ee sodaata yoo ta'e kulaalitii yeroo wayii booda jechuudha. Dhibee somba baay'ee sodaata somba isaa dhukkuba yeroo wayii booda. Riyaalitii uumuudhaaf sammuun keenya paawarii guddaa qaba. Amma subconscious mind inni jennu sun kun assignmentiidha isaaf bakka wanni akka sodaan wanni baay'ee nu sodaachisu wayii keessa keenya jiraachuun kun waan nuti amma riyaaliitiidhaan hin jirre wayii wanni nurratti hin ta'in wayii amma mucaan yaaddoo keessa ture naamani kana laa mucaan inni hiriyaan keenya konkolaataa qabee deemu suni akka waan nama wayii gachaa yookaan konkolaataa wayiitti bu'u of dhibbisaa ture sodaachaa ture sodaa wayiitu keessa isaa ture kana dura jechuudha. So subconscious mindiin kana inni subconscious mindiin waan gaariidhaa fi yaraa adda baasee hin beeku inni miti waan atasaa akka assignmentiitti kennite hundumaa akka qaamatti geeddaramee ta'uu dhugaa ta'uuf roolii guddaa taphate. Yeroo hundumaa hojiinsaatu kana hojiinsaa waan ati sodaa keessa jirtu waan caalatti miira keessi tuqeefaa dafee gara aaktiitti gara hojiitti sii geeddara. So inni sababa sanaan barbaadee dhaga'eetti heddu suni most probably carraa dhugaa ta'uusaa akka jiru beekuun gaariidha jechuudha. Because inuma ofii isaatii realitii create godha realitii mataa isaa danda'e create godha waajjiree sammuun keenya jechuudha.
salphaa miti wanni sammuu keenya akkuma yaadde taataa wanni jedhan tokko hin jiruma yaada kee taataati wanni ati gootu wanni aaktiin kee fuulli kee durri yaada ofii akkuma yaada ofii jiraata namni waan jedhu wayii jechuudha. So sanaafidha yeroo baay'ee numa wannoota kana duubatti deebinee ilaallee paatarnii keessa keenya jiru yookaan sammuu subconscious mindiin keenya baatee jiru adda baasnee yoo beekne kana riiprograam gochuu dandeenya. Sodaadhuma amma lafumaa ka'ee sodaadhuma sobaa sodaa dhugummaa hin qabne wayii sodaata namni lafumaa ka'ee jechuudha. Amma maaltu akka sodaachisu yoo ta'u hin beekin jechuudha. So wanni akkanaa kun riyaalitii fidanii dhufu. Riyaalitii qabatanii dhufu ofii isaaniiti jechuudha. Dhugaa ta'a fuula duratti deemee jechuudha. So wanni abjuu isaatiin argite hin ta'in kana dura riyaalitii sana uumeera mucaan ofii isaatii sammuu keessatti uumeera. So guyyaa wayii akka konkolaataa namaatti bu'u yaaddaa ture itti bu'eera dhaqeetu. Kanuma bakka waan biraa waan qabu. So abjuudhaanis most probably abjuun waanuma inni itti yaadda'u waanuma inni guyyaatti yaaddaa oolu waanuma keessa isaa dhiphisee jiru waanuma miirri isaatti qabamee jiru subconscious mindiin fuudhee abjuudhaan itti agarsiisa waan ta'eef already sanuma godha jechuudha. So realitii uumuu keessatti sammuun keenya gahee guddaa waan qabuu fi realitii mataa isaatu uummate mucaan ofiidhuma isaati. Yaaddoo sana keessa ture waan ta'eef yaaddoon sun dhugaa taasiseef jechuudha. Lammata moosa ani akka inni hubadhettiin akkanasiin jedha. Ijoolleen biraas yaadatti kennatee yaada. Lammata moosa qaamni keenya yeroo otoo fiiguu barbaadnu waggaa abjicha keessa dammaqnu amma yookaan dafqaa jirra yookaan afurri nu citeera ta'a. Akkuma waan nama dadhabee wayiitti jechuudha. Afurri baay'ee nu citee akka nama fiigaa oole wayiitti jechuudha. Akkasin ta'a. Subconscious mindiin duraa akka jenne sana subconscious mindiin gargaarsa qaamaan gaafataaf normaalii akka qaamni isa gargaaruuf jechuudha. Yeroo fiigee jalaa bahuu dadhabu sana qaamni isa gargaaree akka fiigee jalaa bahu yaalii godha yeroo hundumaa jechuudha. So yaalii godhuu sana keessatti amma ta'ee qaamota wayii argata waan ta'e wayii argata waan muraasa jechuudha. Hunda kaasee yoo kaase conscious mindiin itti kaa'a waan ta'eef hin dhoowwa hojii isaa akkan hojjenne godha. Akkuma yeroo dammaqnu jechuun yeroo dammaqnu san jechuun conscious mindiin itti ka'eera jechuudha. Inni dhaabsisa hojii subconscious mindii sana achumatti isa dhaabsisa waan ta'eef jechuudha. Garuu amma ta'e wayii yaaliin isaa maalidhaa? Qaamni akka isa gargaaru gochuudha. Iyyuu akka danda'u gochuudhaaf qaama gargaarsa gaafachuu hin dhiisu subconscious mindiin jechuudha. Fiiguu akka danda'u gochuudhaaf qaama isaa gargaarsa gaafata. Gargaarsa gaafachuu sana keessa otuma hin fiigiin akka waan dadhabnee dafqe nurra citee maal taana jechuudha. Sanaaf sadarkaa wayiitti qaama keenya puushii gochuu danda'a. Abjuudhuma keessa taanee qaama keenya amma ta'e puushii gochuu waan danda'uuf sanatu hafuura nu kutee yookaan immoo dafqa nu dafqisiisa jechuudha. Akkuma waan fiigaa oolle wayiitti akka nutti dhaga'amu kan godhu sanadha. Ani akkanan jedha asii waan itti dabaltu yoo qabaatte mee itti dabali. ሞር የአንተን ሀሳብ ለመጠን እንዳልከው ኮንሽስ ማይንድ እና ሰብኮንሽስ ማይንድ ሲንክሮናይዝ ካደረጉ ምንም ነገር ይፈጠራል። ኦብቪየስሊ ኮንሽስ እና ሰብኮንሽስ ማይንድ ሲንክሮናይዝ ሲያደርጉ የሆነ ፍሪኩዌንሲ ራዲየት ያደርጋሉ። ያ ፍሪኩዌንሲ ተመሳሳይ የሆነ ኤክስፒሪየንስ ወደ አንተ ይዞ ይመጣል ማለት ነው። ከዛ ነገር ጋር ተመሳሳይ ሰብኮንሽስሊም ያ ልጅ አምኗል ማለት ነው መኪና አደጋ ሊያደርስ እንደሚችል ማለት ነው። ስለዚህ ሲንክሮናይዝ ሲያደርጉ ከዛ በኋላ ተመሳሳይ የሆነ ኤክስፒሪየንስ ወደሱ መምጣቱ አይቀርም። ተመሳሳይ ነገር ይዞለት ይመጣል። ተመሳሳይ ኤክስፒሪየንስ ይዞ ይመጣል ማለት ነው። ግን እዚህ ላይ አንድ እንትን ቅዠት የሚባል ነገር ደግሞ አለ። እኔ አሁን ሌላ ቅዠት ውስጥ ገብቼ እንዳይሆን ግን ቅዠት የሚባል ነገር ደግሞ አለ ታውቃለህ። ህልም አሁን ቅድም ይሄ ማውራት ምናምን ቅዠት ነው የሚባለው ድሪም ሳይሆን ምናልባት ሌላ ርዕስ እንደው ማውራቱ ምናምኑ እንትን ማድረጉ ቅዠት ነው የሚባለው። በእርግጥ በሆነ ደረጃ የስም ልዩነት ካልሆነ በስተቀር ሞስት ፕሮባብሊ አሁን የዲስቶርሽን ሄዳ የመዛባቱ እንዳለ ነው። አመተ ሞ የሰውነትን እርዳታ መጠየቁ እንዳለ ነው። ይሄ ሰብኮንሺየስ ማይንድ ጀቹዳ
gargaarsa gaafata. Gargaarsa gaafachuusaa puushii gochuusaa qaamni akka socho'uuf akka deemuuf akka utaaluu danda'u gargaarsa gaafachuunsaa akkuma itti fufetti jira. እዛ ተሳክቶለት ሊጮህ ይችላል ሊያወራ ይችላል ሰውየው ማለት ነው። ሰብኮንሽሲን ሚልካይፊ ኢናሳታ አሰው ደንዳጩ ኢቭን namoota tokko tokko irratti በቋሚነት አለ ይሄ ነገር dhaabbiidhumaan jiraayyuuma bakka abjuu keessa inuma yeroo baay'ee deddeebi'aniitu jechuudha namoonni akkasii. So almost waan garaagarummaa definitionii yoo qabaachuudhaa baatan I don't know exactly definitionii isaanii kana jechuun baaddeesi garuu akkuma ibsa wayiitittiin fudhadha sana natti fakkaata. I think akkas natti fakkaata waan isaa. አዎ ግን ማላብ ምናምን የተባለው ላይ ማለት ነው ካየው ብዙ ሰብኮንሽስ ማይንድ የሚባለው ኦልሞስት አብዛኛው ስራ በሰብኮንሽስ ማይንድ ነው የሚሰራው አይደል? ለምሳሌ ምግብ የሚፈጨው ላይክ አንተ ኮንሽስሊ ማታያቸው ብዙ ነገሮች ማለት ነው። ስለዚህ አይ ቲንክ የኔን ኦፒኒየን ነው እና እንደዚህ አይነት ነገሮች ሀፕን የሚያደርጉት በጣም ይሄ ዲፕሊ የምትፈራው ነገር ሀፕን ሲያደርግ ይመስለኛል። ሰብኮንሽስሊ ውስጥ ያለ ፍርሃት አለ አይደል? እሱ አይ ቲንክ ሰብኮንሽስ ማይንድህን ኢቭን በጣም ዶሚኔት ያደረገው ፊል ሲኖር ያው ወደ ፊዚካል ሪያክሽን ላይክ ምግብ እንደመፍጨት ላብ ማላብ ሊሆን ይችላል ምናምን እንደዚህ አይነት ነገሮች ሀፕን የሚያደርጉ ይመስለኛል። ቴንክ ዩ ያ ጥሩ እንትን ነው። ያ ኦፍ ኮርስ ያ ቶሌ አይ ቲንክ ኒሞና አመተ yoo jennee irra ta'e hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf taanaan abjuu irratti ji'oomeetirii kaalkuleeshinii kana jechuu dandeenyu hin qabnu garuu amma ta'e garri caalaan sabkoonshiis maayindii hubannoo sabkoonshiis maayindii qabaannaan amma ta'e wayii inni iyyuu gaa diippii isumayyuu beekuun rakkisaadha. Sabkoonshiis maayindii beekuu jechuun guutummaa seenseeshinii keenyaa beekuu jechuudha. Sun baay'ee ulfaataadha. Kanumaafidhas wanni noormaalii amma yeroo ammaa kanatti kanaan gama saayinsiitiin fiildiiwwan gurguddaan qoodamanii akka dhimma kana irratti qorannoon gaggeeffamu ta'aatii jiru. Saayikoanaaliisistoonni jiru, saayikaatiristoonni jiru, saayikoolojistoonni jiru. Isaan hundumtuu immoo diviizhinii mataa isaanii danda'e qabu. Akkasitti akka qoramu wanni godhamuufuu sanaaf natti fakkaata. Bal'aa ta'uu isaa irraan kan ka'e jechuudha. Bal'ina isaa miti beekamuu dhabuu isaati immoo wanni baay'ee nama dhibu jechuudha. Diippidha. Akkana jennee waan murteessinu miti keessaa yoo karaa abjuutiin wanni jiru jechuudha. Garuu amma ta'e wayii waan xiqqoodha wanni beekamuu qabu keessaa waan xiqqoodha wanni nuti beeknu jechuufi wanni addunyaanis beektu jechuufi I think akkana jennaa yoo guutummaatti deebisuus baanne waan jettu yoo qabatte ni moona. Ifaadha guddaa galatoomaan barnoota baay'een baradhee waan guddaadha yaadota gurguddaa ka'ee waan sila hin beekne tokkodha waan ta'eef torbee darbees kanaaf hin kaase. Garaagarummaa guddaatu immoo jira. San kana dura beekee waa'ee abjuu akkaataa itti beekuu fi amma noon argate waan baay'ee gaariidha. Ispeeshaalii joornaal diriimii waan jedhu sanarratti bu'aa guddaadha nuuf. Joornaal diriimii qabaachuun sun deemnee jireenya keenya illee akka tisheetti goonu irratti baay'ee nu fayyada jedhee yaada. So wantoonni jiran hundi isaanis baay'ee kan namatti toludha. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Ifaadha yaadii keessanii galatoomaa. Tole galatoomii himoona. Mersiin dubbachuu barbaada. Oonii sii godhani mersi. Ayyee hundumti keessanuu baga nagaa taatanii deebinee carraa kanaan wal arguu keenyatti hedduu natti toleera. Yaada bal'aa nuuf kaasaa turtan waan namatti toludha dhugaa dubbachuuf. Barnoota bal'aa isinirraa fudhachaatii jirra. Yaadota hedduu yaadota gurguddaadha kun nuti isinirraa barataatii jirru. Kanaaf guddaa galatoomaa jechuun barbaada hunda dura. Kanaaf yaanis xiqqoo dhimma abjuu kanarratti
yaanni ani qabu normaalii abjuun yani amma yeroo tokko maalinni abjuu kan riba keessa arganii fi namni tokko maalinni abjuun arge gaafa jedhuu fi abjuun qaba gaafa jedhu kallattii baay'eetti hiikamaa mitiire. Kanarratti maalinni namni tokko gaafa akkuma dura balleessanii haasa'anii namni tokko abjuun argee gaafa jedhu abjuun inni halkan hirriba keessa harkisu yaaliitii ta'eetiin argama yeroo baay'ee jechuudha. Abjuun inni halkan argeessu jechuudha. Akkuma moonaan illee hiriyyaan kiyya osoo konkolaataadha abjuudhaan konkolaataa sana nama dha'ee garuu isa mudatee jedhu sana jechuudha. Gama saayinsiitiinis ta'u gama amantaatiinis yoo ta'u fakkeenyaaf gama amantaa keessatti illee maalinni namni Yoosef jedhamu wayii maalinni halkan abjuu isaatiin kan halkan abjuudhaan arge maalinni osoo nuti maasii keessaa bissii hiinu bissoonni kaan bissii kiyyaaf gugguufanii jedha. Deebi'ee illee immoo maalinni abjuu kan biraallee namoonni baay'ee dhimma amantaa baay'ee waan ta'eef beekuu danda'a waan ta'eef hin beeku waan ta'eef urjii fi ji'oonni illee yeroo itti naaf gugguufan gaafa jedhu sana isa kana abjuudhanii maalinni osoo riba keessa arge wanta akkasiittidha miti. Kun deemee dhaqee fuucherii nama sanaa kan murteesse ta'edha jechuudha. Maalinni obboleeyya isaa sana isa haa nurratti mootii ta'uu barbaadda waan jedha wayii kaasaniifi jechuudha. Arge suni wanta eenyummaa isaa sana boru ta'u sana faanallee wal qabatee wanta adeemudha jechaadha yeroo tokko normaalii. Kanaaf maalinni abjuu isa hirriba keessaa kana namuu maalinni waan fedhe haa ta'u waan wal'aansaa haa ta'u waan boru fuuldurattis ta'uu danda'u haa ta'u namni kamiyyuu numa arga. Namni abjuun hin jiru waan ta'eef jechuudha. Garuu maalinni isa kanarratti namni tokko gara fuulduraatti illee abjuun qaba jedhee kaayyoo fi akeekni namni kun ittiin uumame inni kan maalinni gama kireetiviitiin illee wal qabataa jettanii jirtu miti. Ga'umsi nama sanaallee maalinni achi keessan kallattii ittiin ba'uuf karaallee ni ta'a jettan. Dhuguma ni ta'asii waanuma immoo dhagahaas immoo hargaa ooludha waan ta'eef kanarratti meestii yaada namni tokko maalinni akkuma namni baay'een rafeetoo abjuu argu fuulduratti illee wanta ta'u tokko garuu abjuu qabdaa yoo jedhamee gaafatame xiqqoo ishee namni baay'een maalinni gaaffii keessa gala jireenya isaa jechuudha. Maaliif jiraattaa abjuu qabdaa waan jedhu meebii mata duree keenya faanas xiqqoo amma ta'e abjuu waan jedhu kanarratti waan wal qabatuufan kaasee yoo yaadichi noormaalii maalinni wanta dhaloota lafa kanarratti akeekaa fi kaayyoo uumameef qaba wanti kamiyyuu jechuudha namaan alayyuu jechuudha. Bineeldota haa ta'u bineensota illee haa ta'u maalinni wanti kamiyyuu sababa malee wanti uumameen jiraatu miti. Kanaaf dhalli namaa immoo maalinni itti yaadamee kaayyoo fi akeeka wayii wanta galmaan ga'u wayii ni qabaata. Kanarratti illee yaada bal'aa wayii akka nuuf laattanii jastii yoo danda'ame sagantaa biraattinis ta'u kanarrattis ta'u yoo isaatiin deemuu baates gaba osoo nuuf laattanii natti tola jechuun barbaada. Yaadni koo yoo ifa ta'e kanumaa guddaa galatoomaa isiniin jedha ilee. Asii ulfaadhu baay'ee galatoomi. I think yaadni ati kaaste kun baay'ee bal'aadha. Waan mata duree wayii barbaadu natti fakkaata ofumaanuu mata duree tokko waan ta'uu danda'u waan ta'eef waa'ee abjuu isa jireenyaa faana wal qabsiisnee yookaan ibsinu ta'e waanuma immoo baay'ee barbaachisaadha si dhugaa dubbachuuf taanaan abjuu qabaachuun hunduma keenyaafuu nama lubbuudhaan jiru kamiifiyyuu abjuun waan barbaachisaadha. Abjuun inni jireenyaa jechuudha. So kana otoo mata duree godhachuu dandeenya natti fakkaata. I think mata duree biraa otoo godhannee natti fakkaata. Asii maal jetta waan jettu qabda? ያው ኃይልሽ አሁን እሱ ያለው የህልም አይ ቲንክ ራሱ አንድ ርዕስ መሆን የሚችል ነው እና አንድ ፕሮግራም ብናየው ሞር ከሌላ ነገር ጋር አገናኝተን እንደዛ ሞር አሪፍ ይመስለኛል።
አዎ ሰፊ ሊሆን ስለሚችል ሰፊም ነው። ደበሌ immoo sirriitti waan biraa faana wal qabsiisnee akka bal'inaan irratti haasa'uu dandeenyuu fi mata duree biraa godhanneetu itti deebinaanis akkasitti yaada. Ayyee natti tola maalinni illee kanaaf jasti qoshii wantichi sanatti yaada kiyyallee dhumarra kanan kaasee fi Dhugaa kee yaada jiru faana akka waliin dhabnee jedhatan sanatti. dhugaa keeti merci galatoon. Ayyee galatoomaa. Namni biraa namoonni galuu ኃይልሽ አዲ አይ ቲንክ እጅ እያወጣች ነው። ኦኒ godheera adii. Adii spiikariin kee ooniidha amma ofii kee bira oonii godhadhuuti itti fufuu dandeessa. Hayyee sorry ifama achuma sumatu waan baran jalqaba irratti yaa manni kun naaf haaraa miti gudunfaa jalqabuma isaa irraa waan beeka keessan jira. Sifan naman baay'ee dinqisiifadhuu fi dubartii baay'ee cimtuudha. Gara fuula miidiyaa hawaasaa ishee gara feesbuukitiinis hiriyaadha akkasumas nan hordofaa jechuudha yeroo baay'ee. Dubartii baay'ee cimtuudha. Asumaan immoo carraa kana ishumaaniin argadhe jedheetii yaada. Maaliif manni kun kan isheetii natti fakkaata. Har'a hin dubbanne erga mana keessan jooyin godhe hiriyoota koo ana wajjin na cinaa jirantu naasofne isinumaan dhaggeeffachaa ture. Waan bareedaadha. Waan namatti tolu irraa of ijaartu waan keessatti of laaltu bakka jirtus akkamitti akka jiraachuu jirtus waan keessatti of laaltu qaba sagantaan keessanii. Ooltee bultee kee keessatti ilaalta. Arreenji godhuu dandeessa laayifii kee asirraa kaatee waan bareedaa dabarsuu jirtanii. Ani baay'een itti gammadee jira. Hedduun itti gammadee. Galatooma isiniin jechuun barbaada. Wantichi immoo dhaggeeffataa baay'ee akka argatuuf afaan Amaaraatiinis afaan Oromootiinis baayilateraalii akkasitti oofuun keessan gaarummaa qabaata. Odeensii baay'ee bira ga'uu dandeessanii. Itti haa fufuun isiniin jedha sagantaan kun akkanumatti itti fufiinsa haa qabaatu. Nutis dhaggeeffattoota hin affeerraa namni irraa haa baratu sagantaan keessan itti haa fufuu. Hedduu galatooma isin jaaladheera. Tole baay'ee galatoomii adii baay'ee galatoomii ulfaadhu. Siifan adiidhaan maal jettaan ree? Galatooma dhugaa. Fuuldurumatti illee akka gaariitti fufna jedheen hojjedha. Adii galatooma ulfaadhu. Abshir. Sifoo si caqacaqeen follow back si deebisiisee yaadatta miti feesbuukii miseejii 200 meeqan barreesse? Gatuma si dinqisiifadhuuf har'a immoo carraa kanaan sagalee kee dhaga'uu kootiif baay'een gammadee jira. Dinqisiifataa kee garmalee dinqisiifataadha olii garmalee si dinqisiifadha Sifoo. Ulfaadha sumaanii illee barii barreessaadha. Falaasamaata. Keessumoonni as keessa jirtan hundumtuu warri hin beeknes barreessaadha. Falaasamaata baay'ee irratti hojjetaa kitaaba isaa jijjiirama tirannaa fi aseelloo asumaan isin affeerree dubbisa. Asumaanis as bara jechuu kan sagantaa kana kan qopheesse isaa anillee humna akkasiin qabu haalli keessa jirus baay'ee kanaaf
yeroo naaf hin kennu asumaan qopheessaan isaa isaanis illee galatoomii jechuun barbaada. Innis wal baraani jechuudha. Hayileedha jette? Hayilee Raggaasaati? Hayilee. Hayyee Hayilee egaa nutti toltee jirta boo sagantaa hedduus hayyee ulfaadhu sifoo yeroo gaarii qabaadha. Tole ulfaadha galatooma. Firoo fi hiriyaan keenya maqaan isaa asirraa sirriitti hin dubbifamu. Ilaalcha abjuu kana keessatti namoonni ga'amana diiteelii isaa irratti dubbachaa turre wantoota akkaataa itti arginu maalummaa isaanii hiikaa akkuma namaatti akkuma hawaasa keessa jirru akkuma mana manaatti hiikamuu danda'a. Tiiree jennee irraa akka ilaalchaatti dhiibbaa fiduu ni danda'u. Itti xiyyeeffatamuu qabamoo dhiifamuu qabamoo haala kam bakka akkamitti xiyyeeffatamee dhiifa isaa barbaaduudhaaf ta'uu qabaanan jennee akka saayikooloojii akka xiinsammuu irratti jechi gosa jaalala ta'e. Namni abjuu aguma arge hunda itti xiyyeeffatee kasaa barbaaduu ni qaba jedhamee amanama yookaan immoo dhiisoo fakkeenyaaf nama baay'ee itti xiyyeeffadhee itti kennuudhaaf nama abjuun argurratti. Dhiiseetuma darba namayyuu nama gaafadhee yoo kasaatti hin dhibbadhu. Sun dhiibbaa fiduu ni qaba. Namni itti dhimmee gaafachuudhaaf deemu sun yeroo hundaa yoo jiruu isaa godhate abjuu sana hiikuu irratti dhiibbaan qabu sammuu namaa irratti jiruu jireenya irratti isaa irratti dhiibbaa fidu rakkoon qabu jechuun itti dhimmamuu qabaachuu fi qabna abjuudhumaaf jechuudha. Gaaffii akkasii kana akkuma waliigalaatti yoo ta'e natti. Ayyee tole ciisan ulfaadhu. Achi siifan santaataala dhageesse miti? አዎ አይዱሻ ሰሟት አይ ቲንክ ፖይንቷን አግኝቼዋለሁ እና እንደኔ ማለት ነው በጣም ድሪም ኢምፖርታንት ነገር ነው ብዬ አስባለሁ በግሌ ማለት ነው። ማለት ምንድነው ድሪም ፎከስ መደረግ አለበት ብዬ ነው ኢቨን የማስበው ድሪም ላይ። ለምን ብትለኝ አንደኛ ሪያሊቲያችን 80% ኦልሞስት 95% ሪያሊቲያችን ከሰብኮንሽስ ማይንዳችን ጋር የተገናኘ ነው። ድሪም ደግሞ ቶታሊ ሰብኮንሽስ ማይንዳችን የምናገኝበት መንገድ ነው። አሁን ችግሩ ምን መሰለ፣ ብዙ ጊዜ ድሪም ላይ ችግር የሚፈታችን ድሪማችን ፓተርን የለውም። አንደኛ ይሄ ሲምቦሊክ ያልነውን ነገር አላገኘነውም፣ የድሪማችንን ሜሴጅ ስላላገኘነው ነውና እኔ ለዛው መጨረሻ ላይ ቅድም ላነሳ አንተን ከማመስገኔም በፊት ላነሳ እያሰብኩ የነበረው ፖይንት ምንድነው ድሪም ጆርናል ያልነው ነገር በየቀኑ የምናየውን ድሪም መጻፍ። አሁን ኢቭን እኔ ድሪምን የሆነ ሰው ፍታልኝ ከምትለው ይልቅ እንደኔ አስተሳሰብ ሁሌም ብጽፈው ያየው ማታ ለምሳሌ ህልም አየህ አይደለ? ጠዋት ጽፈዋለህ ይሄን ህልም አይቻለሁ። ከዛ ፓተርን ትሰራለህ። ይሄን ህልም ያየሁት ላይክ ትላንትና ከሆነ ሰው ጋር ኮንቨርሴሽን ነበረኝ ወይ ጸብ ነበረኝ ወይ ሰላማዊ ነገር ነበረኝ ወይ ደግሞ የሆነ የሚያሳስበኝ ነገር ነበረ ምናምን የሚለውን ነገር ማለት ነው። ከዛ በኋላ ስሩ ታይም ሪል የሆነ ዴፊኒሽን ማግኘት ትጀምራለህ። አሁን ኢቭን ይሄንን የምልህ ከራሴ ኤክስፒሪየንስ ነው። እኔ ለምሳሌ የሆነ ታይም ላይ በጣም ድሪም ማታ ያለው ጠዋት ጽፈዋለሁ። ከዛ በኋላ በጣም ፓተርን ማግኘት ጀመርኩኝ ህልሜ ላይ ማለት ነው። በጣም ፓተርን አገኛለሁ። አንደኛ የተደበቀውን የምፈራውን ማንነቴን በደንብ አገኘዋለሁ። ይሄንን ነገር እፈራዋለሁ ማለት ነው። ይሄንን ነገር ወይም ደግሞ አክሽን መውሰድ አለብኝ ማለት ነው የሚለውን ነገር አገኘዋለሁ። ከዛ በኋላ የሚገርመው ፓርት ምንድነው የተፈጠረው? ኢቭን ድሪሜ
በጣም ቪቪድ መሆን ጀመረ። ድሪም ታውቃለህ፣ ቪቪድ የሆነ ድሪም አለ፣ ግልጽ የሆነ ድሪም አለ፣ ውስብስብ ያለ ድሪም አለ። እና ድሪም በራሱ ድሪምህን ራሱ ግልጽ የምታደርገው በጣም ድሪም ላይ ፎከስ አድርገህ በመስራት ነው። እኔ በጣም የገረመኝ ፓርት አያቴ ማለት ነው። አያቴ እንግዲህ አስበው፣ አያቴ ያልተማረች ሰው ምናምን አይደለችም። እና ስለ ህልም በጣም እያወሯት መጻፍ አትችልም እና ህልምህን ጻፈው አለችኝ። ምንድነው እሷ ከዚህ በምንድነው የተማረችው? እሷ በኤክስፒሪየንሷ የተማረችው ህልሟን ሁሉ ወሰደች። መጨረሻ ላይ ምን ተፈጠረ? አንደኛ ኮሌክቲቭ አንኮንሸስ የሚባለው ውስጥ በቀላሉ ሎጊን ማድረግ ትችላለች። ሁለተኛ ፓተርኖቿን በደንብ ታውቃቸዋለች። እና በጣም አሜዚንግ ነገር ነው የሚፈጠረው። ድሪምህን ጆርናል የምታረግ ከሆነ ትገረማለህ። በቃ በሪዛልቱ በኤክስፒሪየንስ ነው የምነግርህ። በጣም ድሪምህ ቪቪድ መሆን ይጀምራል። ከዛ ኢቭን መጨረሻ ላይ ምን እንደሚፈጠር ታውቃለህ? ይሄ ለአንተ መተኛትና ቆሞ መሄድ ዲፍረንስ እስከሌለው ድረስ ይሆናል። መርጅ ያደርጋል። በጣም ነው የገረመኝ ማለት ነው። ማለት የሆነ ሰዓት ላይ ምን እንደተፈጠረ ታውቃለህ? በጣም ጆርናል አደርጋለሁ፣ ሜዲቴት አደርጋለሁ፣ ጆርናል አደርጋለሁ፣ ሜዲቴት አደርጋለሁ። ማታ ላይ እንዳልከው ቀኔን ሪቪው አደርጋለሁ። ለምሳሌ ማታ ከመተኛቴ በፊት ዛሬ ከኃይልሽ ጋር ተነጋግሬያለሁ እና የሆነ ፓርት ኢጎዬ እያወራ ነበረ። እኔ ሳሎን ኢጎዬ ነው የሚያወራው እላለሁ። ከማሚ ጋር ከእናቴ ጋር ለምን እንደዛ አናገርኳት፣ ስለዚህ ነገ እንደዛ ማናገር የለብኝም ብዬ ላይክ ቀኔን ሪቪው አደርጋለሁ ማታ። ከዛ ስነሳ ደግሞ ድሪሜን ጆርናል አደርጋለሁ ማለት ነው። ከዛ ምን ተፈጠረ እንዳልኩ በጣም ህልሜ ቪቪድ ሆነ። ከዛ ኢቭን ቀንና ማታውን መለየት አቃተኝ። ገባ? ምን ተፈጠረ? በቃ ላይክ ይሄ ማታ ማየው ነገር ቀን ይሆናል። ስለዚህ ወደ ሌላ ፍልስፍና ውስጥ ገባው። ምን አልኩኝ እንዴ ሲጀመር በቃ ሪያሊቲ የምንለው ነገር ራሱ ኢቭን እኮ ቀንና ማታ የምንለው ነገር ማይንዳችን ውስጥ ነው ያለው። አይምሮ ውስጥ ነው ያለው። ፕሮጀክሽን ነው የመሰለን ነገር ፕሮጀክሽን ነው። ላይክ ይሄ ዓለም ራሱ ድሪም ቢሆንስ በምን እናውቃለን የሚሉ ላይክ ፊሎሶፈሮች አሉ። አንድ ነገር ልጨምርልና እዚህ ላይ እንትን የሚባል ነገር አለ። የሆነ አንድ ኤክስፐሪመንት የፊዚክስ ኤክስፐሪመንት ነው እና ደብል ስሊት ኤክስፐሪመንት የሚባል ነገር አለ። እና በሁለት ቀዳዳ ባላቸው ውስጥ ማብራት ወይንም ኤሌክትሮኖችን ብንለቃቸው ብናሳልፋቸው ይላል ግድግዳ ይሳቻን ዱረቲ እንትን ኢፍኒ ሙላቹ ቀቡ ሁለት ቀዳዳ ከሆነ በዛኛው ሳይድ ላይ ዛኛው ግድግዳ ላይ የሚታየው ሁለት ቀዳዳ ነው ውስጥ ያለፈ ብርሃን ነው አይደል መሆን ያለበት። ከስተውቃው እንደዛ ነው የሚሆነው። አሁን ግድግዳ ሁለት ቀዳዳ አለ አሲ ማብራት ይጥብስታ ወካን ይብሳትብስታ ወይ ደግሞ ሌላ ኤሌክትሮን ትለቅበታለህ። እዛ በቀዳዳ ውስጥ አልፎ እዛ ጋር መታየት ያለበት ሁለት ማብራት ነው ማለት ነው ግድግዳ ያኛው ግድግዳ ላይ ገሩ ወከምተ ይሄ የሚሆነው እኒ ገመት ደቀ ሙለተኩን እንተው ኦብዘርቨር ካለ ብቻ ነው። የሆነ ሰው ኦብዘርቭ የሚያይ ካለ ብቻ ነው። ከነጁን አሁን ማብራት አያላያውን ዋን ገራገርማ ቀቡን ፈቃዱ እንዴ ግን ይሄ በጣም የሚገርም ነገር ነው። ኦብዘርቨር ከሌለ የሚያይ ሰው ከሌለ ግድግዳ ይሳቻን ረቲ እንደ ዌቭ ነው አክት የሚያደርጉት። እንደ ዌቭ ማለት 3 4 5 መስመር ያለው ማብራት ነው የሚታየው ማለት ነው እዛኛው ግድግዳ ላይ። በዚህ ውስጥ እኮ ሁለት ብቻ ነው ያለ፣ ሁለት ቀዳዳ ብቻ ነው ያለ። በቀዳዳ ውስጥ አልፎ ግን እዛኛው ላይ የሚታየው ኦብዘርቨር ከሌለ 5 6 እንደ ዌቭ ነው የሚፈሱት ማለት ነው። ኤሌክትሮኖቹ እንደ ዌቭ ይፈሳሉ። ኦብዘርቨር ሰው ካለ ግን እዛ አኮርዲንግ ቱ ሰብጀክት ኤክስፒሪየንስ ነው ሄዶ የሚታየው እዛ ተብሎ ነው ማለት ነው እንትን የተደረገው ታውቃለህ። እና ኦብዘርቨር ማለት እኛ ነን እንግዲህ ዋን አርጊቱሰን ዋላልቱሰን ወነምን ይላሉ ወጅራቴ ሪያሊቲን ሼፕ ታደርጋለህ እንደማለት ነው። በቃ ሪያሊቲን ሼፕ ውጭ ያለው ነገር ሼፕ ታደርጋለህ ማለት ነው በአይምሮ ውስጥ ሌላ ምንም ሳትነካ ምንም ሳታደርግ። እና ዋና ተመጀተፋና ኤግዛክትሊ ስለሚሄድ ነው ይሄን ያልኩኝ። ነው ኤግዛክት እና እንዳልኩ የደብል ስሊት ኤክስፐሪመንቱ ላይም ጀስት ኮንሽስነሳችን ነው ላይክ የሆነ ማለት በጣም ብዙ አምቢጌስ ሳይሆን ብዙ ሳይንሳዊ ነገሮችም አሉ ታውቃለህ። አሁን ላይ ኢቭን ይሄ ሪያሊቲ ራሱ
ሪያሊቲ ያደረግነው እኛ ነን ላይክ ገባ እንጂ ጀስት ላይኖር ይችላል ላይክ ሪያሊቲው ራሱ። አዎ ወይ ደግሞ ኦርደር የለውም ምንም አይነት ኦርደር አሁን የምናውቀው አይነት ኦርደር የለውም። ኪዮቲክ ነው ዝም ብለው ያለ ነገር ነው። ኦርደሪ ዋን ቀም ወይቲ ሶ እኛ ነን ኦርደር የምናደርገው በአይምሮአችን ውስጥ ኦርደር የተደረገ ነገር ፈቀኛውም አኩማ ውጪውን ሼፕ እንደምናደርገው ሁላ ሚራ ኬኛ ዋን ኬሰ ኬኛ ጅሩ ዋን ሰብኮንሺየስ ማይንዲ ኬኛ ኬሰ ጅሩ ማየት ካልቻለን jechuun akkamii በኮንሺየስ ማይንዳችን keessa isaa laaluu yoo hin dandeenye waan guyyaa guchaatii oolle galgala fakkeenyaa teenyee riiviyuun goone yoo ta'e waan halkan abjuu halkan argaatii oolle teenyee deebinee ammas hin galmeessine yoo ta'e yookaan joornaaliin goone yoo ta'e argaatiin jiru jechuudha ምን ውስጣችን ምን እየተካሄደ እንደሆነ እያየን አይደለም ማለት ነው። ከኔ jechuun ammoo ውስጣችን ያለው ነገር akka barbaadetti akka ofiisaatiitti toletti act እንዲያደርግ እየፈቀድንለት ነው ማለት ነው። ኖ ሩል ምንም ህግ በሌለበት ምንም አይነት ቁጥጥር የሌለ አይነት የስሜት መፈራገጥ ወይ ደግሞ የሰውነት የኤክስፒሪየንስ መዛባት ዋና ከናከነቱ ነው ወደታ ይችላል ዮ ኦብዘርቭ ጎቹ እንደደኝ ታናን ይችላል ሚራ ከኛ ኦብዘርቭ ጎቹ እንደደኝ ታናን ይችላል ሶ ማየት ነው ያ ማለት just conscious of them akka jechuudha miira keenya guyyaa waan keessa oolle guyyaa kana waan keessa oolle joornaalii gochuu jechuun deebinee immoo sagalgala keessa jiru joornaalii gochuu jechuun ilaalaa jira argineerra si argeera jechuu akka jechuudha si argeera isaan darbuuf jettee akka dhoowwu akka deebisu karaatti akka deebisu wayii jechuudha so waan abjuu keenya irratti xiyyeeffachuun kun akkuma isa guyyaa galgala teenyee riiviyuu gochuu qabnu sana abjuu keenya riiviyuu gochuun ወሳኝ ነገር ነው ማለት ነው። አቃት እየተደው እና ምንድነው ፖይንታችን በአጠቃላይ ስለ ከሰብኮንሺየስ ጋር ትልቁ የህይወታችንን የሚቆጣጠረው እሱ ነው ያልን ስለነበረ ሶ ይሄ ድሪም ደግሞ ኢዝ አ ጌትዌይ ያንን በጣም የምታገኝበት ሰብኮንሺየስ ምን ላይ ነው ችግር እየፈጠረብኝ ያለው የቱ ጋር ላስተካክለው የሚለውን ነገር የምታገኝበት መንገድ ነው። ከዛም ደግሞ ቢዮንድም ነው ብለናል አይደል አንኮንሺየስም ኮሌክቲቭ አንኮንሺየስ የሚባለውን ሳይኪክ አቢሊቲን የምታሳድግበትም መንገድ ነው እና ኢቭን ክሪኤቲቪቲ በራሱ የክሪኤቲቪቲ ብለን ከክሪኤቲቪቲ ጋር ማገናኘውናል የማይንድ ዌቫችን ስለሚቀየር በጣም ክሪኤቲቭ የምንሆንበትና ከሆነ ከሶርስ ኢንፎርሜሽን የምናገኝበት መንገድ ነው እና ሶ ፍሮም ማይ ኤክስፒሪየንስ እና ከማቃቸው ነገሮች በጣም ድሪም ጆርናል ማድረግ በጣም ኢምፖርታንት ቲንግ ነው ብዬ አስባለሁ አይልሽ እና የዛሬ ያነሳው ፖይንት ሪሊ በጣም አሪፍ ነው። እኔ ትልቅ ዕውቀት ነው ያገኘሁበት አይልሽ በጣም ማመሰግነው ምክንያቱም ብዙ አምቢጊዩቲ የነበሩ ነገሮችን በጣም ክሊር አድርገህልኛል ለኔ እና አመሰግናለሁ ነው አይልሽ የመጨረሻ ሐሳቤ። እኔ ምንም የሚጨምረው ነገር የለም በጣም ቆንጆ አድርገህ ነው ያብራራው የገለጽከው በእውነት በጣም ደስ የሚል እንትን ነው ትምህርት ነው እኔ አዲክ ሲፈን yookaan namni biraa waan jettan yoo jiraate yaada fudhanneetu ብንጨርስ ጥሩ መሰለኝ አይደል? እንደዛ ነው። በጣም የቤት ስራ ነው የሰጣችሁኝ አንተም ጓደኛህም torban darbe waa'ee sammuu irratti ergeesi bakkinan fedhin hin jiru ammas immoo at least gaaffii baay'ee yaada baay'ee akka qorannuuf mata duree na qopheessedha. Baay'ee galatooma. Amma kanaaf duratti yaadee hin beeku. Amma booda irratti xiyyeeffachuun koo nafu just በጣም አመሰግናለሁ። dhugaa galatooma baay'ee tokkodha. Namoonni kaanis yaada qabaatan I think yeroo itti dheeratte ta'e sagantaan keenyas guyyaa waan jijjiirameef wala caasuun kun warra jirtan yoo yaada qabaatan sinata galatoomatis hiriyaan keessee fira tole haa siif ulfaadhu warri biraas yoo yaada qabaatan mata duree kana wal qabatu yoo jiraate keenya
Isinis nu affeeraadha. Amma namoota waa'ee abjuurratti barreessan tuttuqqannatti fakkaate waa'ee maqaa kitaaba isaaniillee namoota kan hin barbaadan. Kitaabota sheerii kanarratti godha. Amma mata duree kan yaadni namoota xiqqoon inni qabu tokko Merci itti of. yaada xiqqoo wayii asirratti kaasuu barbaade dhimma gaaffii siifanii haala abjuu argine kanarratti xiyyeeffachuu qabnaa isa jedhu irratti dhuguma isinis deebii bareedaadha kan nu deebistanii guddaa galatoomaa jechuun barbaada Ascheenis isinis. Amma yeroo baay'ee maalinni dhuguma wanta jireenya keenya fuulduraa faanallee wal qabatu erga ta'e wanta jireenya keenya irratti ta'uu maludha waan ta'eef yaadota kana madaaluun sirruma barbaachisaa erga ta'e yeroo baay'ee amma abjoonneetoo yeroon itti gonkumaa maalinni wanta jireenya keenya waan nu gammachiisus haa ta'u waan nu yaaddessu wayiillee haa ta'u galgala yeroo rabnu sanatti abjuu sana arginee garuu abjuun sun halkan sana nu dhiphisaa yookiin nu gammachiisaa bulee yeroo itti gonkumaa waa'ee abjuu sanaa yaadanneetu nuuf jiraata. Indaganna yeroo baay'ee maalinni akkuma baay'ee isaa yaadannu hundas yaadachuuf sammuun keenya yaadota hedduu waan kuusuuf sababoota sanaan maluu ta'uu danda'a. Garuu wanti sun maalinni keessa keenya yoo ta'e abjuun sun normaal darbee immoo yeroo itti chaalenjii wayiillee itti nu mudatu wanta jireenya keenya irratti ta'u wayii akka wanta sanallee abjuudhaan arginetti illee yeroo itti sa'aatii sanatti illee ittis nu jedhutu jiraata jechuudha. Rakkoon itti yeroo baay'ee maalinni wanti sun osoo nama yaaddeessu abjuun sun osoo keessa nama dhibbisu gonkumaa yaadachuu dadhabanii maalidha kan jedhutu yaadu. Kanuma yaadni koo galatu. Okay. Galatoomii merci. Maaliif akkamitti dagannaadha guutumaa guutuutti abjuu keenya maaliif dagannaa? Akkamitti dagannaa? Akkamitti halkan guutuu nu dhiphisaa bulee deebinee salphumatti immoo ganama hundaa deemnu yaadachuu dadhabuu keenya waan jedhu marsiin kan kaasu. Kuni yeroo baay'ee eksperiyaansiidhaan waan gabbatudha. Eksperiyaansiidhaan yaadannoon kun jechuudha. Yaadannoon kun akka dhufu gochuu kan danda'amu eksperiyaansiidhaan dhawaata waan gabbatu wayiiti. Garuu yeroo baay'ee ni yaadanne yoo ta'e abjuu keenya anuma galgala kanaatu otoo ilaalle meen pointii sana hin dagannu gocha tokko daganna malee meen pointii sana maaltu akka nu dhiphisaatii ture sana exactly hin arganna. Hin dhabnu waan sarara lama otoo barreessine waan sarara lama yookaan sadii taatu wayii pointiin ishee jechuudha. Yaan ijoon ishee wayii hin dhabamtu yoo suuta jennee yaadanne jechuudha. So baduma waan ittiin dhimmamneefis immoo waan yeroo baay'ee yaadanneef. Amma yaadachuudhaaf baduma waan ittiin dhiphanneefi yaadannu. Ganama garuu otoo barreessuu kana amala godhannee barreessuudhaaf iyyuu gaafuma qalama fudhannee taa'uuf jennu dafee sammuun keenya gara yaadannoo sanatti deema waan ta'eef salphumatti yaadachuu dandeenya. Garuu waan gabbatu wayiiti. Eksperiyaansiidhaan waan gabbatu wayiiti. Guyyaa tokko amma keenya irra dagannee waan xiqqoo ishii qofa yaadannee waan xiqqoo sana yoo galmeessine boru booda sammuun keenya maal gochaa dhufa wanni itti gadi dhiisu eegee ishii qabateetu nu eega jechuudha. Yeroo ganama kaanu sanatti nuun eega. Yeroo lammataa guyyaa sadii guyyaa afur yoo itti deemnee akkas goone fuul version isaa hin qabaanne argachuu dandeenya jechuudha. Suni waanuma xiyyeeffannoo dhabuu keenyaan abjuu keenyaaf baduma dhimma waan ittiin qabneef malee rakkoon qabu yaadachuu yaadanna jedheetiin yaada. Garuu xiyyeeffannoodhuma waan hin gooneef abjuu argine siisnes ganama kaaneetuma gara hojii keenyaa waan qajeelluu fi baduma akka dhimmaatti waan hin ilaalleef malee ilaallee yaadachuudhaaf yaallee barreessuudhaaf yoo yaalle garuu yoo akkam baay'ate guyyaa 15 30 hin caalle keessatti
training wal fakkaataa goona taanaan yaadachuu hin dandeenya abjuu keenya. Keessaa immoo main point isaan dagannu hin jiraata. Main point isaa yeroo hundumaa jechuudha yoo yaadachuudhaaf yaalle akkanan jedha. I think kuni yaada keenya dhumaa yoo ta'e gaarii natti fakkaata. Aschee siifan wanni jettan yoo jiraate yoo jiraachuu baate immoo nagaa walitti dhaammanne maal jetture? Eessa dhaqxanii? Gaaffii wayii kaasee ture maamilli keessumaan keenyas keessa. Okay. Ta'ee sagantaan kun yoomii guyyaa isaanitti himame waan bareedaadha akka kootti jabaataa jedha. Guyyaa Okay. asumaan ifa godhii fi Okay. Haa ta'u guyyaan isaa har'a ayyaana waan ta'eef harri ayyaana waan ta'eef irratti qabannee boru ayyaana waan ta'eef almost jara bultee ayyaanaati. Namni ayyaanatti jira waan ta'eef tariitii argamuu dhiisuu danda'a laata jennee waa yaaddofneef har'a goone yeroo hundumaa garuu qidaamee yookaan sanbata dura galgala sa'aama kanatti jechuudha sa'a sadiitti ni galla yeroo hundumaa hin gabaabsine inni nu jalaa dheerate har'asi akka malee nu jalaa dheerate garuu sa'aatii sadiitti ni galla gaa meeqatti akka finnu rabbumatu beeka. Yeroo hundumaa qidaamee akka ta'uu fi wanni haaraan yoo jiraate immoo yookaan yoo sa'aatiin geeddarame yookaan yoo guyyaan kan geeddaramu ta'e asuma jalatti hin beeksifne waan ta'eef yeroo hundumaa abdeet goona. Garuu dhaabbiidhaanii qidaamee ta'uu isaati jechuudha. Qidaamee sa'aatii sadii irra ta'a jechuudha. walii galleerraa dhaga'uunis immoo beeksisa asirratti maxxansa gudunfaa irratti maxxansaa waan jirruuf hin argama. Akkuma jenne namoota qaban qabanis wal affeerree irraa hin dubbanna. Wanti guddaan yaadota asirratti kaasnu irratti deebii guutummaatti argannas osoo hin taane karaa ittiin wantoota kanaan wal qabatan barbaannee dubbisnu karaa nuu saaqa jedhee nama malee guutummaatti deebii guutuu arganna cuunfaa yaadaati jennee miti. Irratti mariidha. Gama waan kanatti nu geessu immoo wal affeeraa ofiifis immoo barbaada itti dabalanna jechuudha. Wanni guddaan kanuma asitti wanni mari'annuu fi yaada namni tokko qabu kan biraan qabu waliin yaada walii gabbisuudha. Lammata immoo akkuma jette kallattii wayii wal qabsiisuudha. Maal dubbisuu qabna akkamitti dubbisuu qabna waan jedhu akka walirraa hubannuuf walirraa barruu fi eksperiiyaansii keenya akka walii qoonnuu fi malee namni nu barsiisu hin jiru asitti barsiisaa hin qabnu ofuma keenya waliin mari'achuu fi waliin taphachuuf akkasitti jechuu fi kanuman jedha aschee cufnu mitiire nagaatti waliin jennu. አያይልሽ በቃ ደህና ደሩ። ነጋቲ ብላ ሲፉ ደህና ደሩ። Nagana hundumti keessanuu marsi. Nagaatti jedha nagaan bula dhagaa. Halkan nagaan gaarii bulaa turbee gaarii qabaadhaa. Galatooma. Toora torbee gaarii isin haa ta'u hunda keenyaaf nagaatti. Ayyo.